Waaqayyo as jira jedhaati amanaa. Waaqayyo nu bira jira, nu gidduu jira. Warri iddoo kana jirrus, warra fagoo jiran wajjinis Waaqayyo jira. Yeroo hundumaa isa nu eegu, isa nu tiksu, isa nu gargaare Waaqayyoof galanni haa ta'u. Abbaa keenyaa kan akka keetii hin jiru. Waaqayyo keenyaa kan amma kee ga'u hin jiru. Mana kee keessaa iddoo nuu kennite. Warra fuula kee duratti dhiyaachuudhaaf ayyaanuman taane yaadaan qabdee nu duukaa jirta. Galanni siifa ta'u. Faara kee nutti hin geeddarattu, takkaa nyaara nutti hin guurre. Ganama ganama araarri kee aaraadha. Jaalalli keessi ganama ganama haaraadha. Kanaaf ituun badina har'a geenye maqaan kee bara baraan ulfaatu. Aangoo diinaa rukuttee, aangoo seexanaa caccabsitee bara baratti nu ceesiftaa. Haala hundumaa keessa nu dabarsitaa. Situ asiin nu ga'e maqaan kee ulfaatu. Waa'ee warra fagoo ta'anii sagantaa kana waaqeffannaa kana hordofaa jiraniif galanni siifa ta'u. Gargaarsati isaanii gooteef, moo'ichati isaanii kenniteef, haala isaan amma keessa jiran keessattillee, haala rakkisaa isaan keessa jiran keessattillee waan isaanii wajjin jirtuuf, kophaa waan gadi nun dhiifneef galanni maqaa keetiif haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo keessaa nan dubbisaa. Tuma kadhata keessa jirru mee dhaggeeffadhaa kadhatuma keessaa. Yaa Waaqayyoo, ani koluu sitti galeera. Ati na eegi. Ani Waaqayyooni, ati gooftaa kooti. Ati anaaf wanta gaarii hundumaadha nan jedha. Warri isaaf qulqullaa'anii biyyicha keessa jiranii ulfina qaboota. Isaan anaaf guutummaa gammachuu kootiiti. Warri Waaqayyoon dhiisanii kan biraa fudhatanii miidhama ofirratti hin baa'isu. Dhibaayyuu dhiigaa isaaniif dhiyaatu ani hin dhibaafadhu. Afaan kootiinis maqaa isaanii hin dhawu. Yaa Waaqayyoo, ati qooda koo isa anaaf kennameedha. Ati xoofoo anaaf hiixatameedha. Ga'aan koos si harkaa hin dhufa. Funyoon safaraa iddoo gammachiisaa irra anaaf bu'e. Eeyyee, ani dhaala guddaa namatti tolu qaba. Waaqayyoon isa gorsa anaaf kenne nan jajadha. Halkanis immoo yaanni garaa koo isa kana na yaadachiisa. Waaqayyo yeroo hundumaa fuula koo dura anaaf jira. Inni mirga koo waan jiruuf isaan hin shishu. Kanaafis garaan koo hin gammada. Lubbuun koo inni ulfina qabeessi hin ililcha.
ofiisaa nuuf kenne. Kanaaf faarfannaa isaa keessatti gurmuun faarfannaa ati qooda koo sanaaf kennameedha jedhee faarfata. Ati xoofoo koo anaaf hiixatameedha Waaqayyoof galannaa ta'u. Jireenyi keenya, adeemsi keenya fuula Waaqayyoo duratti maal fakkaata? Garatti gorru hundumaatti akka abbaa faarfannaa kanaa ati gooftaa kooti, ati qooda kooti jenna. Ati karaa jireenyatti nama geessu na barsiifta. Guutummaan gammachuu fuula kee dura jira. Wanti namatti tolus immoo bara hundumaa mirga kee jira. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Abbaa keenya galanneef ulfinni siif haa ta'u. Eeyyee ati qooda keenya, ati qooda waldaa keenya, ati qooda saba keenyaati. Qooda ijoollee keenyaa, qooda maatii keenyaati. Bara jireenya keenya hundumaa qooda abboota keenyaati. Gooftaa keenya, gooftaa maatii keenyaa, gooftaa saba keenyaati. Gooftaa biyya lafaa hundumaati ati. Maqaan kee bara baraan ulfaatu. Sabi kee warri kakumuu fa'aa Waaqayyo gooftaa biyya lafaa hundumaa jedhanii maqaa kee waamu. Nus har'a akkasuma jenna. Ati Waaqayyo gooftaa biyya lafaa hundumaati. Maqaan kee bara baraan haa ulfaatu. Nun warra nu fo'attee mana kee keessatti walitti nu qabdeef immoo qooda nuu taate, xoofoo guutuu xoofoo irraan hir'anne nuu taate. Maqaan kee haa ulfaatu. Kennaa gammachuu, kennaa jireenyaa kan takkaan ittiin hir'anne, kan yeroo hundumaa itti dabalaa guutaa adeemu jaalala kee sana nuu kennite. Maqaan kee bara baraan haa ulfaatu. Ganama kana waaqeffannaadhaan fuula kee dura jirra. Araaraa fayyaana keetiin gara keenya akka ati ilaaltu si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaatiin. Aangoon seexanaa waaqeffannaa keenya har'aatiin kan qabu, hafuurri hamaan karaa garaagaraa fayyadamee akka nu sitti hin boqonne, akka nu sitti hin maxxanne, akka nu of gidduutti sin argine hojjetaa kan jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin hineerra kan hidhame haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hineerra kan hidhame haa ta'u. Hiikamnee akkasi waaqessinuuf, hiikamnee akka gadhiifamnuuf, hiikamnee akkasi tajaajilluuf, hiikamnee akkasi kadhannuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hamaan inni hojii gaarii hinaafu, inni hojii Waaqayyootiin mormu, inni wangeela lallabamuudhaan mormu maqaa Yesuusiin waaqarraa lafarraa gada darbatamu. Maqaa Yesuusiin qabamee haa hidhamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin aangoon seexanaa haa hidhamu. Hafuurri hamaan maqaa Yesuusiin siifannee irraa kan hidhamte ta'e. Afurri hamaan maqaa gooftaa Yesuusiin iddoo gadhiise. Haalleluuyaa. Galanni siif haa ta'u yaa Waaqayyo. Afuura kee of gidduutti arguu barbaanna. Ganama kana sabni kee afuura keessa ta'uu barbaanna. Afuura kee keessa linneesi waaqessuu barbaanna. Afuura keetiin guutamnee faarfachuu gammannee utaaluu barbaanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gidduu keenyatti hojii kee hojjetu. Quubi kee gidduu keenya jiraachuun nutti mul'atu. Harki kee gidduu keenya jiraachuun nutti mul'atu. Ijoollee keenyatti mul'atu. Gurguddoota keenyatti mul'atu. Abbootiif haadhotiitti mul'atu. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaatiin iddoon kun hafuura qulqulluudhaaf gadhiifamu. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaatiin waaqeffannaan kun hafuura qulqulluudhaaf gadhiifamu. Maqaa gooftaa Yesuus isa du'a moo'ee ka'ee hafuura qulqulluu nu badhaaseetiin yeroo kanaa kaasee manni kun hafuura keetiin haa guutamu. Iddoon kun hafuura keetiin haa guutamu. Waaqeffannaan keenya hafuura keetiin haa guutamu. Haalleluuyaa. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Ganama kana akkuma faarfataan ati qooda kooti, xoofoo koo isa guutuudha jedhe
nusitti gammanna. Ati qooda keenya, qooda warra fagoo ta'anii si waaqessaa jiraniiti. Qooda warra mana isaanii keessatti haalli mijachuu fi dinnaan ta'anii si waaqessaa jiraniiti. Qooda warra mana hidhaa keessa ta'anii si waaqessaa jiraniiti ati. Qooda warra rakkina keessatti dhukkubsatanii siree irra ciisanii si waaqessaa jiraniiti ati. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gidduu keenyatti hojii kee hojjedhu. Jalqabaa amma xumuraatti nu gidduutti argame. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaatiin si kadhanna. Maqaa Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Volkaaneedhaa banneemee faarfannaa fuula shantamarra jiru faarfannaa. Namni Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi attam galateeffamaadhaa jennee Waaqayyoon faarfanna. Namni meeshaa nu taphatu abbaadhumtas jirtan nu taphadha. Meeshaa malees faarfachuu garuu hin dandeenya galanni Waaqayyoo haa ta'u. Godasitti meeshaa malee faarfataa turre miti kabaroo keenya rukutannee lafa dhiinnee awwaara kaafnee Yesuus Kiristoos isuma sanatu nu wajjin jiraarras. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Inni danda'a waan hundumaa ta'e, inni nu geggeesse, inni nu gargaare, achiis nu kaasee, asiinis nu ga'ee, ammas inuma faarfatama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namni Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi addaan. Namni Waaqayyoo nama anatu gufuun badiisaa isaan argatu. Namni Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi attam galateeffamaadha. Namni Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi attam galateeffamaadha. Namni Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi attam galateeffamaadha. Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi attam galateeffamaadha. Waaqayyoo waaqasaa kan waammatu irree fayyisuusaa kan amanatu kiyyoon adamsaa isaan qabatu loltuun jabaansaa isaan mo'atu. Namni Waaqayyoo waaqasaa ta'eefi attam galateeffamaadha. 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 Daawoo abbaatti kan jiraatu gaaddisa isaa jaalas kan boqotu nagaadhaan ba'ee nagaadhaan gala dhinni isaa kufee lafatti ilaala. Namni
Ni wakayo wakasata efi atamdala te famada. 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 Kadata kisame. Ni wakayo wakasata efi atamdala te famada. Ni wakayo wakasata efi atamdala. Namni wakayo wakasata efi. Namni wakayo wakasata efi atamdala te famada. Waqayyo qooda keenya waqayyo toofo keenya saguutuudha waqayyo mirga keenya jira namni waqayyo waqasaatefi atamgalatefamada namni waqayyo waqasaatefi atamgalatefamada namni waqayyo waqasaatefi atamgalatefamada namni waqayyo waqasaatefi atamgalatefamada me hubannaadhaan sagalee gadi qabaati namni waqayyo waqasaatefi atamgalatefamada namni waqayyo waqasaatefi me irra deebi'aa hubannaadhaan sagalee gadi qabaati namni waqayyo waqasaata efi atamgalatefamada namni waqayyo waqasaata efi atamgalatefamada siya tokko namni waqayyo waqasaata efi atamgalatefamada namni waqayyo waqasaata efi atamgalatefamada qulqulluu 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 waaqayyo gooftaa machaa lafti hundinuus galata isaatiin guuteera. Galanni waaqayyo fata'u akkuma dhaabbannee jirrutti qalbii jijjiirrannaa keessa gallee qalbii keenya jijjiirranna waaqayyoon duratti. Waaqayyo gooftaan isa qulqulluu mana qulqullummaa isaa keessa jira teessoon isaas waaqarra. Garaa cabaadhaaf hafuura gaddeebi'aa kan qabanutti dhiyoodha. Warra gaddanii cubbuu isaanii isatti mataniif hin naga'a kadhata isaanii isin dhaggeeffata. Kanaafis kottaa amantiidhaan gara teessoo ayyaana isaatti dhiyaannee cubbuu keenya hin himanna. Dhumti keenya cubbuu keenya waaqayyotti hin himanna. Mee daqiiqaa tokkoof cubbuu keenya waaqayyotti himannu. Ofuma keenyaa cal jennee keessa keenyatti hafuura keenya garaa keenya fuula waaqayyoo duratti dhangalaasnee namaarii haa jennuuni. Har'a anatti araaramuu qabda. Har'a anatu dhiifama argachuu qaba jedhaanii. Har'a anatu kanarraa fayyuu qaba dhukkuba cubbuurraa jedhaanii waaqayyoo. Nuyi cubbamoonni dhibamoonni si uumaa keenyaaf fayyisaa keenyaaf qulqulleessaa keenya kan taate si waaqayyo keenya isa hundumaa dandeessutti cubbuu keenya hin himanna. Cubbuun keenya isa nuyi yaadaan dubbiidhaan hojiidhaanis cubbuu hojjenne duwwaa utuu hin ta'in garaa haadha keenyaatiis jalqabnee qullaa'ota miti. Kanaaf nuyi cubbamoonnii fi yakkitoonni amma garaa amma araara keessaa dhuman qabnetti hin baqanna. Ayyaana kee argachuus hin feena. Kanaaf maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jettee nu namoota dhibamoo fi cubbamoo nu maari. Ani jiraataadhaan namni jallaan karaa isaatti akka deebi'uuf akka jiraatu malee ani du'a nama jallaatti hin gammadu jedha waaqayyo gooftaan machaa.
Kanaaf Waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti ergee haduufis dabarsee kenne. Isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee habaduuf miti. Kanaafis maqaa isaatiif ulfina kennina. Cubbuu keenya Waaqayyootti himanneen nama namaaf qajeelaa waan ta'eef yakka keenya hundumaa nuuf dhiisaa cubbuu keenya hundumaattis nu qulleessa. Kanaafis abboommi gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin maqaa abbaatiif kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon dhiifamuu cubbuu keessanii isinitti nan beeksisa. Sababii nurraa cincirameef sababii birma duubaaniif galanni maqaa keetiif haa ta'u. Yeroo kana maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura kee qulqulluudhaan nu geggeessi. Ayyaana keetiin gidduu keenya deddeebi. Galanni Waaqayyoof Waaqarratti lafarrattis nagaa namootaafis jaalalli gaariin. Nama simbira dhaabatee jiruun nagaan Yesuus Kiristoosiif haa ta'u jedhaanii nagaa wal gaafadhaa. Waaqayyoof galannaa ta'u. Itti fufnee gurmuu waaqeffannaa wajjin Waaqayyoon waaqeffachuu jalqabnaa. Akkuma dhaabbannee jirrutti Waaqayyoof galanna ta'u gurmuu waaqeffannaa fuula kana duratti nan affeera. Thank you.
I'm not afraid to die.
Waqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Yeroo kana yerootti dubbisa duraa dubbifannu ta'a kitaaba caafa qulqulluu keessaa guyyaa har'aatiif kan ramadame hojii ergamootaa boqonnaa lama lakkoofsa 14 akkasumas lakkoofsa 22 amma 32 kan jiru obboleessi keenya obbo Kennaa Raggaasaa gara kanatti ba'anii nuu dubbisu.
Ayah ni gofta ke nyai Yesus Kristus jalan dua ke apa tak kumana perbuat kulu nunda makin nyai jenah tak. Lagu mawa ke yang gudara, gudara ni farfata no bolu ni kena. Lagu mawa gudara gofta. Segala wat iyo kesa nandu bisa ujar gamota bukan nada ma. Dapat sahut afun asati si. Di demi demam musuh demi demam muda benar nandu bisa akal jenah. Petrus garu warna kuda toko wajin abate segala sahur sate namu tetapi dapat cuti kaya. Lakau sahdi demi lama kasih. Listen ya warna Israel dapat kena gaji fanda. Wah karnio harka Yesus nama Nazaret kena. Wajan goisa dinki dari milik kita gara-gara. Kan listen better listen gendut terjatu saat ini. Kudatama isa kode. Namun kuni, akawat ayunul murto kode. Akayada isatis dabar fameken nami. Isani mo harkawarra sera wak ayyo hini egne muka ratfan niftani ajyeftan. Wak ayyo garu hidad wat tihike. Inyar kadu ajalat tikabame turu wanin dende inyef. Doa kasih, doa isak kasih. Dawit doa isak itu, jero, untuk mana, gofte cefura korreti ilara. Aka ani in sodaci unde, socchone fisi, in negara mereka pujra. Kanab garan ko gamade, aran kos, ini nilca. Phone kos abdi kese, membuvada. Lumpu ko indoor la, tuan itihin nevtu. Runfah kes tertuluti dabarste inkenitu. Karagara jere nyat gesu nabarsifta. Ana wajinjra cuket ini garako gamacuran buta injera. Yau bulotako waida widi ababili ke nyamu lenatis nitimu nanjatata. Ini tu era awalameres. Awalisa hamma ratiyu nubrajra. Ini raja itu le, wakil sanjisi sakesa, tokut teso modum mai saira, akat es sufi, kapuna wakai sa abdeci se inbeju. Kanaf duran dursel, arge, waidu akau Kristosifi, inuido waraduan itu in ifamni, fonisas tertulu tin kenna bijir, raja itu bade. Yesus kana, wakil dua akak kasir. Nus hundum tikenya, isa kena gabatu na kun sa galawa kita. Obo kena wakayo sinabi sujena. Garaki sanggara wakayo tulfurata raf karama dami sa kulkulu sa galawa ang gela at abad dati naga. Wangela Yohannis bukon na digidama. Lakuf sahaja segali amosod demi tokoti wajin dupi fana. Yohanes digdama sahaja segali amosod demi tokot. The gospel reading for today comes from the gospel according to Saint John, chapter 20, verses 19 through 31. Guyajal kabator baniti gafas ambata gudda sa nagalgala. Bertoni yudota wan sudata nivi, mana cufatani taani? Yomus Yesus kufe isangit dura bate, nagaan isini fatau isanin jede. Kanerga jede bodde harkasa lamani vi, inaccha sa isanit argisise. Bertoni si, gofti chargani gamadani. Yesus ammasi itti debe nagaan isini fatau isani injen itti fufes abbaan akkuma na erge ani immoo isin nan erga jedhe isanitti dubbate kana jecha hafuura isanitti baafate hafuura qulqulluu fudhadha cubbuu isaanii kan sinniiftaniif cubbuun isaanii isaaniif dhiifameera cubbuu isaaniitti kan isin
cubusaniti kan sini nigne cubusanitin idamaniru sanijen bertota gofta kudalaman kesa Thomas ini didimos jadame toko yomu Yesus ufe bertota wajinin turre berton diwarikanisi gofti char ginera jadani itimnan innigaru iddosi bilicci ure harkasala manitti onarge male kubakosi iddosi bilicci urerra yonka imale harkakosi madacina chasa kesa yonka imale inamanu isani jene buya sadde poddesi barton nisa ammas walitti qabamani mana kesa turani Thomasisi isani wajjin ture isan mana cufatani utumata ani Yesus dufe sangidduda bate naga nisilifa tau sani jene kana bodde Thomasin kuba kefidi asirakai harkako lamani lali harkake fiditi madatina chako kesakai kanina manne hinta ini kana mante tai male jene Thomasisi goftako waqayyo jene debisif Yesus immo ya Thomas wana na argite famante utu ana hin argin kana manani attam hagamadani ittin jene Yesusi macafa kana kesatti kanin cafa minni milikita kambra bay e barto ta sadratti hojjetera isan kun garu Yesus Kristosicha ilma waqayyo ta usa akka amantalif amanachu kesaninisi maqasaatti jirenya akka arqabaattanifi caafamani kun sagale waaqayyooti akkuma dhaabanne jirutti amantii kiristiyaanaa keenyaan beeksifanna nana mana hundumaa kan danda'u waaqayyo abbaatti uumaa waaqaaf lafaatti tokkicha ilmasaa Yesus Kristos gooftaa keenyattis afuura qulqulluudhaan maariyaam durbatti kan ulfeeffame kan dhalate bara Phiilaaxoos pheenxeelichaattis kan dhiphate kan fannifame kan du'e kan awwaalames si'oolittis kan gadi bu'e guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e gara waaqaattis kan ol ba'e gara mirgasa hundumaa danda'u waaqayyo abbaa kan taa'u warra jiraniif warra du'anitti faraduudhaaf achi kan deebi'u nana mana hafuura qulqulluutti tokkittii qulqullooftuu waldaa kiristiyaanaa ergamootaa tokkummaa qulqullootaa dhiifamu cubbuu du'aa ka'uu foonii jireenya bara baraas ameen amantii beeksifanne kanatti waaqayyo hamma bara baraatti jabeessee nuwaa eebbu yeroon kun nooraa waaqayyo sana eebbisu yeroon kun yeroo kennaa keenyaan itti waaqayyoon waaqeffannuudha warri keessumsiisan gara fuula duraatti dhufaa jiranii sagalee waaqayyoo keessaa kennaa kana kennaa nu dhiyeessinu kan ilaallatu nan dubbisa macaafa seenaa baraasa lammaffaa boqonnaa 31 gubbaadha macaafa seenaa baraasa lammaffaa boqonnaa 31 lakkoofsa 5 amma 8 kan jiru dubbisa seenaa bara 31 lakkoofsa 5 amma 8 akkas jedha israa'eloonni abboommi kana akkuma dhagaaniini ija midhaan isaanii isa duraa daadhii wayinii haaraa dhadhaa ejersaa fi damma akkasumas wanta lafichi baasu hundumaa keessaa baa'inaan hin kennani wanta qaban hundumaa keessaas 10 keessaa tokkon fidani namoonni mootummaa israa'elii fi mootummaa yihudaa warri mandaroota yihudaa keessa jiraatanis saawwaniif bushaayee isaanii keessaa akkasumas wanta qulqullaa'aa waaqayyo gooftaan isaaniif waaqayyo gooftaa isaaniif addaan ba'e keessaa 10 keessaa tokko fidanii
walitin kabani isan wagicce ke saji asadafati jal kabani ji ator bafati walit kabani irrawatani iskiasifi gurguddonni biya ufani wanta walit kabame kana yomu argani waqayyon ingalate fatani saba israelinisi ine pisani kunsagale waqayoti waqayyon kananna Kadana in the Latif and Wakayun Amanaman of Tola Bendad of Galatifa Makantati, Grata Barabara Mutuaka of the Far Yawakayo, Akinya, Gufta Kinya, Sigalatif and Way Rokanaf, Way Dokanaf, Way Ekum Saki, Gisaki, Tolaki, Araki, Garumaki, Umdumatif, Galatasi, Maka Guftaki, Jesus Christos in the Dum tu berbarat esok kita siap. Egum sakif ke kisah ke awak ini ujaran ni hari ini. Dari bau nyetor ke. Ala kisah tu rehun tu mak kisah tu awak ini situ mau jenin tay. Perban dapat sini ujud terban. Awak ini yo wanan tu mak kisah ti. Tik ke tuan nang ke awak ini yo. Egum si ke arah ke pan rupanya tif jiran ni urai rupan afrad rupan atau dendeng. Ustakinya Yesus Kristus ini galan ulfin undum tu tiesso kebet barabaran siapa tu? Memboya wakayu jalan kita nan ganama kena mana kiki seter kamir fula kiki prajur ragufta merokanati arara sirkar kacut afsi epifamud af baak amu ya dok amu gafi amu soda amu undumati awakayu sim bokon nar kacut afik dokan ajar maka ragufta Yesus Kristus ini jalan raja maru kita tiesso kerana melarnu. Ufta Yesus lah maafula kita jira, ya wakayu bayi kan ati nuflati bayi sekam kesati, wanti kuam rasa ya wakayu, garaman kita kawan nirda ya wakayu kuda kita tak curatif, ya wakayu isahitan nukana, ufta Yesus akai bisu, saya ada mips aki kami firasin pakan uluf ya wakayu, orang tinojitan maka berkartu sekarang maka ufta Yesus Kristus injar lagi nufatu. Kenno tu berbalik ni siapa kan? Yu kenno kan datang? Epa kisah wakar rahmat saya datang. Apa yang roti ni apa yang ini? Untuk marah tulfan jangan kau ambil rumah tu jentai maka agus tak Yesus Kristus ini. Amin. If mana cuba tani yang mus Yesus tu fe? Amin. Mana cuba? Bakana gambade Yesus in nufa lafana gambade lafana gambore mana chufa met Yesus gana makana nufa ne waqa yona kana no me de fula waqa grot me ofu yesa to kodokon isa chufa met isa dukana et sa gisa gala chitet Christos in nufa hallelujah Hallelujah. Kuntu garaku mejeda Yesus. Nender bini gana makana garaku kuntu. Kuntu simbarbada. Situ jirenya koti, situ karada, situ lugada. Anbiya lafaki sinjira gana makana guftaku me garaku kuntu. Dudubanda. Hafura kisani dudubanda guftaki. Indudubati nage susu Yesus Kristos. Sagale kita akhir kejadian ini. Ganama kan akan nufitinan debisin. Ganama kan akaran ini rukfiranan debisin. Angka kena dawang yang kerana. Iskela fudami jarata kan kena. Waqayyo namoni yero waqay suraf garamana kulkuluma dufani. Banbal mirgatin ini nufi. Banbal bidatin hadebiu. Banbal bidatin ini nufi mu. Banbal mirgatin hadebiu. Yamni karar nufirahin debiin. Karadu ferren debiu, ini adu furate lu fayar du furate in debiu, ini boa lu fay ni ganda lu fay ganda furate in debiu, ini lu kubah bade lu fay lu kubah bade in debiu, mana bahagia lu fay kasumat tinggal tu, mana bahagia lu fay kasumat tinggalu, hallelujah, ufta mina brander binjalaka, na brander binjana makana, na tidu bantu gana makana, kesa kau tidu bantu gana makana, jreinya kau tidu bantu, interpin Yesus. Hallelujah. Intervene, Jesus.
according to me. Afurukun kesetujuh cajra, afurukuni, afurukun erkena kesejrati,
Humni waqayyo waqayyoon ni inni kiristoosiin afuura isaatiin du'aa kaasee erga na keessa jiraate maaliifin dadhabaata maaliifin kiristaanii dadhabaatee fakkaata inni kun barsiisa gaafa biraati. Har'a garuu Yohaannis 20 boqonnaa 19 isa jiru kana gaggabaabsinee ilaalla. Maal jedhaa? Guyyaansa sanbata guddaadha. Guyyaansa guyyaa misiraachooti. Garuu balballi isaanii cufaadha. Lammaffaa sodaa guddaa qabu. Sadaffaa Yesuus dhufeera. Kana sadan argina. Lakkoofsi tokkoon kana keessa. Mana cufatanii taa'u. Maaliif guyyaa dhuma tokkotu waan baay'ee barani? Yesuus du'aa ka'uusaa ganama sanbata guddaa yeroo dhagaan gammachuu guddaadhaan guutaman. Gammachuu guddaadhaan guutaman. Galgaluma sanbata guddaa the same day galgala sanbata guddaa ammoo sodaa guddaadhaan guutan. Yeroo gammachuudhaan guutamanii galgaluma sanammoo gara namaa ilaalanii nu ajjeesu. Yihudoonni warri isa ajjeesan nuunis nu ajjeesu. Maal nu du'aa ka'eeraa? Garuu sodaan immoo isaan qo'eera. Guyyuma tokkotti ganaman gammadanii galgala sodaatanii mana isaanii ofitti cufanii ta'an jiru. Sodaan maayini? Sodaan ennaa laallee sodaan wanta ta'e utuu hin ta'in ta'inna laataadha. Tarii hin ta'aadha. Something that hasn't happened yet. Asumaa achi tarii wanta akkasii narra gaala. Tarii kun na qaqqabaala. Tarii wanti kun na ajjeesaadha. Tarii wanti kun biyya koo balleessaadha. Tarii wanti kun saba koo akkas godhaadha. Tarii wanti kun waldaa koo akkas godhaadha. Tarii wanti kun gaa'ila koo akkas godhaadha. Tarii naqii miin jedhe dhuguma akkasiidha. Tarii hin ta'aadha. Ta'inna laataadhaanitu sodaan sammuu namaa qabatu. Hojiin seexanaa ammoo maalidha? Sodaa facaasu. Yeroo hundumaa sodaa facaasu. Sodaa kanatu jara kanatti faca'e. Sodaan isaanii maal hin nanna jettanii? Yihudoonni nu ajjeesu kan jedhanitu yaada keessaa qabu. Sodaan gammachuu namaa namarraa balleessa. Sodaan yaaddoo keessa nama galcha. Amantoota immoo akka isaan hafuuratti hin guddanne isaan godha sodaan. Sodaa kana keessa galan bartoonni kun. Dhagaaniiru Yesuus du'aa ka'uusaa. Arganiiru hawaalichi duwwaa ta'uusaa. Garuu sodaa guddaa isaan qabate. Utuma sagalee misiraachoo dhagaanii, utuma du'aa ka'uusaa dhagaanii garuu sodaatanii. Maalli yeroo sodaan keenya? Maalli wanti sodaachisu? Maalli wanti nu sodaachisu? Akka dhuunfaatti maaltu nu sodaachisa? Akka maatiitti maaltu nu sodaachisa? Akka sabaatti maaltu nu sodaachisa? Maalli sodaan keenya? Sodaa. Sodaan yeroo baay'ee si jira sammuudhuma keessa jira. Waan hin taane waan garuu hin ta'a jedhee namni yaada isaatti fudhatee dhuunfatee jiru sodaa. Daawud yeroo sodaan isa marsee jedhe yeroo tokko lubbuu isaatiif yeroo barbaadametti akka kanadhe. Ani waaqayyoon hin barbaadadhe. Gara waaqayyootti iyye. Inni immoo sodaa koo hundumaa keessaa na baasee jedheetu labsa Daawud faarfannaa 34 keessa. Sodaa koo hundumaa keessaa. Sodaa isa kana fuudhee isa kana dhiibne. Sodaa koo hundumaa keessaa inni immoo na fuudhe. Boqonnaa 40 immoo achi siiqee inni dhoqqee akka suphee namatti qabatu dhoqqee sana keessa harkisee gad jedhee harkiseetu achi keessaa na baasee jedha Waaqayyo sana keessa nu baasa. Yaaddoo keessa nama baasa Waaqayyo. Dhiphina keessa nama baasa Waaqayyo. Sodaa keessa nama baasa Waaqayyo. Ergamoota sana sodaa isaanii keessatti itti dhaqe gooftaa Yesuus. Mana isaanii cufamaa keessatti itti dhaqe. Sodaa guddaadha warra guutaman kana. Sodaadhaan guutanii jiru. Inni immoo nagaa fuudhee dhaqee. Haalleluuyaa. Sodaadhaan Yesuus du'aa ka'eera. Har'a waldaa meeqa sodaatee taa'u turaa? Har'a manaa meeqa sodaatee taa'u turaa? Yesuus du'aa ka'eera. Garuu dubbiisa akka hin labsineef, hojiinsa akka hin hojjetamneef, sodaan sammuu namaa qabatee achumatti namaa dhoochee nama gadhoochee kaa'a. Iddoo baay'eetti. Sodaa. Yesuus hoo nagaan ol lixee maaliif sodaattu jenne nagaa labsa gooftaan bakka adeemutti nagaa labsa mana cufamaa isaanii keessa dhaqeetu nagaan isiniif haa ta'u jenne gooftaa Yesuus. Mana cufamaa ilaalaadha. Hawaalli banaadha. Hawaalli duwwaadha. Isaan garuu manuma isaanii iddoo hawaala godhatan buufata isaanii iddoo hawaala godhan mana isaanii cufatanii sodaadhaan taa'u.
guyyuma tokko keessa ganama gammadanii galgala gadda gadda keessa lixan sodaa keessa lixan maariyaam maggalaa dhuftee itti himtee itti akka yesuus du'aa kenne bartoonni fiiganii dhaqanii arganiiru akka hawaaluu waan ta'e akka hin achi hin jirre sagalee misiraachoo kana utuma qabatanii utuma dhaga'anii garuu sodaa guddaa keessa lixan sodaan yeroo dhufu sammuu namaa adoocha sababii kanaatiif sagalee misiraachoo sirriitti dhaga'uu hin danda'u namni yeroo sodaan guutummaatti nama qabatu sodaan sammuu qabata keessa nama qabata sababii kanaatiif namni sirriitti hubachuu hin danda'u yeroo tokko Pheexiroos Heroodis Pheexiroosin hin dhiissise Yaaqoobiin ajjeese Pheexiroosinis ajjeesuudhaaf maleedhaatti galche waldaan kiristiyaanaa kadhachuutti kaate utuu walitti hin kutin kadhachuutti kaate kadhannaasee waaqayyo dhagahee ergamaasaa ergee halkan Pheexiroos maleedhaatti baase Pheexiroos maleedhaatti bahee bakka isaan kadhachaa jirutti waldaan walitti qabamtee bakka isaan kadhachaa jirtutti dhaqee balbala saalaa rukuta isaan kadhachuufitti jiru ilaala yeroo inni balbala sa'aaraa karra sa'aalaa yeroo dhaqee rukutu intalli roodaan dhufteetu ilaaltee balbalatti banuurra gammachuurraa kan ka'e fiiddee jalatti deemtee Pheexiroos tu dhufee jennaan waan isaan jedhan ilaalaa ati hin maraatte fakkaata kadhachaa jiru bakka inni dhaadha bahuuf akka inni du'a keessaa bahuuf kadhachuutti jiru du'a oolee dhufeera Pheexiroos kunoo ala jiraa jennaan ati hin maraatte fakkaata maaliif haa kadhatan iyyuu malee sammuun isaanii sodaadhaan qabamee jira sagalee misiraachoo sana fudhachuu hin dandeenye lakkiisuma hoo jettee hojii argamoota 12 irratti jira isuma yeroo isin jettee falmatu immoo maaltu ta'e beektu egaa erga falmite tarii ergamaa isaatii ergama Pheexiroostu ana dhaabata malee Pheexiroosoo yeroo tokko tokko kadhannaa sun yoo harkatti waan tokko ta'e waan fakkaata gooftaan kadhannaa isaanii deebiseera sagalee misiraachoo dhufeera sagalee misiraachoo fudhachuu hin dandeenye isaanii. Waaqayyo nama waamachuu sagalee misiraachoo dhufee fudhachuu hin dandeenye kanaafi hamma Pheexiroos dhaqee isaanii qabbaneessutti fudhachuu hin dandeenye warra karaa Emmaawus irra deeman abdii kutatanii isaaniis ganama sana Yesuus du'aa ka'eera sanbata galgala isaanii immoo waan hundumaa dhiisan eessa deemu gara biyya isaaniitti deemu gara qe'ee isaaniitti garuu Yesuus du'aa ka'uu isaa dhagaaniiru Yesuus du'aa ka'uu isaa dhagaaniiru awwaalli du'aa ta'uu isaa dhagaaniiru Yesuus isaaniinis obseetu warra karaa Emmaawus karaa abdii kutannaa irra deeman lama ta'anii sadii ta'ee dhufee bukkee dhaabatee waan isaan jedhan dhaggeeffachaa karaan isaan deebisutti ka'e sodaa keessa jiru akka kana jedhan haa ta'u iyyuu malee immoo dubartoonni tokko jedhani dubartoonni tokko lafa hawaalaa dhaqanii hawaalichi duwwaadhannoo ka'eeraa nuu jedhanii akka abjuu nu godhani Yesuus du'aa ka'eeraa nummoo akka abjuu taaneedha abjuu isa sodaa kanaaf galuutti jirraa jedha. Nama utuu Kiristoos hin qabu nama utuu dhiigi Kiristoos dhangala'ee jiru nama utuu Kiristoos dhiiga isaatiin bitatee jiru waldaa utuu inni bitatee jiru saba isaa utuu dhiiga isaatiin fayyisee jiru lakki anoo sodaa keessa jira lakki anoo darbeen labsu lakki anoo dhaabbatee labsu sagalee isaa jirutti dubbata gooftaan baroota keessatti nagaan siifa ta'u ka'e garuu hojii qabdan. Yeroo inni dhaqee nagaan isiniif haa ta'u jedhu warri karaa Emmaawus akkuma sanaan ofirra galagalan halkanuma sana gara jirutti deebi'an galanni waaqayyoof ta'u mana cufamaa abdiidhumaa balbala cufaa isa akkasitti waan cufamaa wanta cufamaa baatte ni jirtan yoo jiraate wanta cufamaa wanta ati caabbaatti keessee kunoo du'eera kun raawwateera waa'eessa kun sichi lubbuun godhatu kun dhumeera. Kun lammata iyyuu ol hin ka'u maal dandeetti gooftaan karaa qaban nu dhufu kana eenyuu hiikuu hin danda'u lafa nu jennetti waaqayyoo karaa qabu nu dhufa karaan wanti hundinuu kiristoosiif karaa dhufu balballi cufamee keenyan manaa naannee karaa lixan hin jiru garuu kiristoos isaanuma gidduu dhufee dhaabate balbala isaanitti hin buune mi'a isaanitti hin dhufee ma gidduu dhaabatee nagaan isiniif haa ta'u jedhe waan cufamaa isaan cufatanii ta'an keessatti wanta cufametti dhufa gooftaan ganama kana mee ameen. Wanta cufametti wanta abbiinsaa citetti wanta kun raawwateera kun sichi gatii hin qabu kun fayyuu hin danda'u gaa'ila fayyuu hin dandeenyetti dhukkuba fayyuu hin dandeenye kimiin jedhetti kun raawwateera waan jedhetti
Waini makenya rawatera wanjiret namni baaye waama sabakenya rawatera wanjiret Kristos hindufa ni sawa manna galani samato hindufa kooftan mana chufa Kristos yero ufu halwa sani kese tufu halwa sani kese jiran kese tufu kooftan ufe tu jirenye sani hiki halwa sada sani kese jiran kese Karif ban ban desa no win, home tuju san no win, itu sana tu fed abah tak kauftan. Bakku marak kita dia bakku marak fikir tu fed abah tak ni siu jinin jiran. Ansin isu, yeron dua siu jinin jiran. Ani Emmanuel ini nunjuk yeron dua nu jinin jiran galan desa kita. Yeron dua wakaiyo akan ni siu jinin jiru baraya sama wakaiyo. Yeron dua halon dua kesatii. Ini semua berakhir juga. Yadro keset, gantre keset, rakina keset. Jerohun tu masih semua berakhir juga ya. Goftan tu berakhir. Goftan tu ajin injera. Bi goftan tu ajin injera ini. Malu kasman jela. Lubu makesan tu lupa dah. Jauh lubu satu lupa dah. Lubu makesan ini nawajin jera goftan. Halichan nawajin jera ini. Mina jahat kata goftan jela. Lame, wahai yang jahat. Umur mahar kasahun, cuma rencana, numa kena jahat tawabi. Umur nak ganti sampai sini. Warna mulut ni kena, mal wan cuma kena wan juru kena umur abi, waktu ku ganti sampai hatau jadi mana sih wahai. Anak sini garuga ni jadi, biyofune, babberinci, tolce, fakat isak kawan semua, hafura satu tu bahasa tu. Akan fakati saat ini akan bimbasan semua. Anak sini tegak ugal di hundu marah cakap apa sih kauftan? Tegak timbang. Anak sini allju dapat ugal di hundu igal masa Yesus Kristus akan anggap. Anak sini allju dapat. Karena wajah hundu malu urjimalo wanjur hundu masa cakap apa kauftan? Anak jalan dah. Ini mau anak jin jiran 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 sah sah jiran. Wajah itu wajin jiran. Si wajin ini jerawat kayu, Hallelujah. Saudara sani kesat lagi, saudara nama kesat rufa, bal-bal cuma nama kesat rufa. Mahal bolum wajoga mahal wajar de nama orang elsai, malih numar sani jerawat. Marfam nejerat lontoh tersoriat ini, fardeni di kongkolada numar sani jeru wajoga mahal bolu jadi kabat. Namun wajah jauh kene. Jika kamu tu bana teh, warna nu wajin jiran ni, warna sana cahaya. Jadi itu jawab yang jasa bani fikir ni re. Ija nawa sana apa nama? Ija nawa sana yang roba nama warna sani nomor sani jiran ni. Kongkolata nama tuh teh ini, kongkolata ibit jadi fardeni ibit jadi ni tu. Nana ni juru, warna si wajin juru, ini si wajin juru sebiji lah bagi si juru cahaya. Ini si saudara si saudara si kabe juru, ini si kesi juru guru saudara sana hundu marah cahaya. Hallelujah, saudara sana balis. Bal-bal cuma sana balisa. Irgamon ni irga budda batani. Segala misra cok budda batani. Warna cuma tani tani terake. Laki agan amiti. Kah? Yero toko toko. Utuma segala gam macu. Utuma irga gam macu. Utuma irga kur budda nak budu. Sodan yero tulu. Ado cekana. Lafsu isanamni. Dubacu isanamni. Yesus yero kara jara kana kufi. Nagaa fi de tokkofa jireenya kabani malin torban sa bodes management na ke goftan chufata ni jiru ila guyyan do ake kase torbanit se roni de beda ko ammas nagaani sini fata ujade jaddu ko nam yoso data ni jiru lama nagaani sini fata onera torban bodde mo de mega mana ko thomas ni dir mo sira mo inni shakku suni mo achita anona manoe de rasila yesus do ake era Aku usah tidur batera, aku dukus, aku kaus timera. Bertuah sahaja pun, garuan hid aman. Amma yomit, amma ni jangan ke, Thomas itu. Isat timunu pacura dewega baru ammas mana cuma tanita ujarri. Ammas lagi naga anis ni batau, naga jirinya fitif. Birmaduma kembali, birmaduma sani fitif tu fit. Jirinya sani. Hi kata masani fide tu fide.
warra karaa Emaa'oos irra jiranii immoo hubannaa isaanii fidee dhufe, warra shakka warra katoomaasiif immoo maal fidee dhufe, amantiin takka inni jabaatuuf jajjabina amantii immoo isaanii fidee dhufe. Kiristoos yeroo dhufu waan hundumaa waan si qabee jiru waan hidhee jiru hundumaatu fidee wal dhokkaa hiika galanii isaa qabu. Yohaannis kana nutti dubbatan warri sodaatan jiru, warri shakkan jiru, warri mana cufatan jiru. Yesus kanuma keessatti dhaqeetu ammayyuu karaa ijoollee fakkeessee kan hin eegu, yaaddoo fakkeessee kan hin eegu, dadhabbii fakkeessee kan hin eegu, abdii kutannaa fakkeessee kan hin eegu. Ansicha umuriin koo ammanaati maal waan akkasiisan danda'anne kan jedhu yaadadhu kaaleemiin umuriin koo ammanatee irraa nuti jiran deenu jedhu jedhin si jaallata siif du'e. Siif du'e dhiiga isaa siif dhangalaase. Kanaaf balbalaa cufaa sirratti sitti bane. Kanaaf yaaddoo kee sirraa balleesse akka ati hojii isaa hojjetuuf. Haalleluuyaa. Inni dubbataa kadhannaa luba keenyaa hojjetanii. Waan nama hojii waaqayyoo kadhannaa. Inni dubbataa.